Magaalaan tun Oromoonis tiyya jette, Somaaleenis tiyya jee. ድሬዳዋ እንግዲህ የግል ካርታ ቤቴ አይደለም የምንሸጠውና የምንፈርመው። ኦልሞዝ ወይም ሽንኩርትና ድንች አይደለም እንደፈለግን ገበያ ወጥተን የምንቸረችረው። ይሄ ያው mana marii waan ta'eefin kabaja mana mariitiif yaa'ii ammaan tana akka waliigalatti social media irratti deemaa jiru, manni marii gaafii lamaa fi sadii kaasanii jiran kabajamtoonni, ammoo deebisuun akka bulchiinsaatti dirqama waan ta'eef malee deebisuullee hin barbaanne. Dhugaa san dubbachuudhaafi magaalaan magaalaa sabaa sablamman namuu itti jiraachaa jiru magaalaa Dirreedawaati. Haa jennu, sabaa sablamman magaalaa federaalaati. Muummichi ministeeraa kabajamoo Dr. Abiy Ahmad gaafa free trade zone yookaanis dry port bikka baaburrii natsaan bikka kanaa kan jennuun akka afaan saba biraatiin, kanaafuu achirratti gaafa dhufee haasawa godhee kabajamoo muummichi ministeeraa, magaalaan tun akkuma gaa Direedawaa xiqqishoo jedhamtee ammaan tana Direedawaa magaalaa Beebarawaa Nigisti jennaanimi. Kanaafuu sanii wajjin wal qabate akkuma jirutti magaalaan tun Itoophiyaa xiqqoo haa taatu. Araraa idilee Itoophiyaa xiqqoo moggaasnee fi jirraa jedhameeti kan deeme. Rakkoon magaalaa tanaa durirraa eegalee ni beekama. Gizee jijjiiramni mootummaa yookaanis kantiibaan waggaa shan shanitti takka waggaa 2 fi 5tti wal jijjiiruudhaaf dhiyaate, rabshaa magaalaa tana keessa ka'uu waanuma barame. Amma immoo rabshaan san akka hin kaane nutis qabsoo ni deemna. Duris magaalaan tun Oromoonis tiyya jette, Somaaleenis tiyya jee, mootummaan federaalaa isin lameenuu hanga mootiin takka kennamtu wal tahaa fi wajji bulchaa sabaa sablan haammadhaati jedhamee deebisaan kenname kana. Kanaafuu waggoota shan shananitti bulchaa jira. Dachii dabarsinee kenninu, dachiin yookaanis tiyya qofaa miti, kaaree 550 takka maqaa Kadiirootiin jiraatee kaartaa nama gurguruu miti. Shunkurtaan taane yookaan dinnichaan taane magaalaa baasnee, kuduraa fi muduraa baasnee chirichaaroodhaan magaalaa ka gurguru. Eenyu ka mallatteessu? Mallatteessuuf hoo eenyutu mirga naa kenne? Kaabinee as jirtuuf hoo eenyu mirga kenne mallatteessuudhaaf? Maaliif haasawa dogongorsiisan? Hawaasa dogongorsiisan? Hawaasni as jiru jaalalaa fi kabajaa wajji jiraachaa jira. Somaalee fi Oromoonis obboleeyyanii kalees wajji turan, har'as wajji jiran, borullee wajji horan. Magaalaa tana keessatti ibiddi qabatee ture ni beektan. Hogguu takka saba Oromootii Somaalee wajji lolan, hogguu takka saba Oromootii Amaaraa wajji wal fixan, hogguu takka saba Oromoo, sabni Oromoo nama haammata malee ganama dabree namaas hin miidhu. Hawaasa takka hawaasni kun wal jaalatee wajji jiraachuu jira. Kanarraa kan ka'e maalii fi magaalaan har'aan tana magaalaa dabarsamtee Somaaleef kennamte maaliif barbaachise? Gammachuun obboleeyyan keenyaa gammachuu teenyaa miti. Heer dhiisetti UNESCO irra galmaawee, wanni galmaawee heeraa akka galma heera abbaa gadaan galmeessisanitti obboleeyyan keenya kan Somaaleetiifis kenname. UNESCOdha, kanaafuu dhugaasni magaalaa kana dhalate obboleessa keenya. Heer dhiisee bikka itti kaayannu siidaa odoon tahin kitaaba siidaa fakkaatu waan heer dhiisee ibsuu danda'u. Okay, harkadhaa, rakkoon qabu. Kun magaalaa gurguruu miti. Gaafa paarkii maqaa Alii Birraatiin moggaasne obboleeyyan Somaaleen wajji dhiichisanii kan kabajaa turan. Gaafa galma Afran Qalloo dirree kubbaa keessatti ijaaramee eebbisne san gammachuun wajji dhiichisaan turre. Anaaf naa haa godhamu, obboleeyyan keenya kan hojii jiru immoo harkachuu qabu. Akkasiis hin ta'u obboleeyyan. Warri wal dandeenyee namni biyya takka bulchu rahima as keessa jiru hundaa sabaa sablammanuu haammatee deemuun dirqama isaati. Ammoo kana warri awlala oofaa jiru, warri takka takka activistiin positive ta'anii social media irratti waa'ee Direedawaa akkanaa miti jee kan ibsu jirus haa galatooman. Warri galgal immoo warra faayidaa as dhufanii asirraa nyaatanii dallaalummaa hin dalagnu nuti gaa. Waa'ee dallalummaatiin namaas hin sodaannu. Kanaafuu gaafiin isaan gaafatan ni jira. Nuti magaalaan seera qabeessa akka seera qabeessatti haa deemtudha, wanni biraa takka hin jiru. Kan garii ammoo butameeti maquma Oromummaatiin butamee kaachi taa'ee nama arrabsus ni jira. Magaalaan hiriirri bahees hin jiru. Namni hawaasni wal miidhees hin jiru. Hawaasni nagee haanii gammachuuni wajji jiraachuu jira. Misooma baadiyyaa dhaqaa laala, hawaasni sulula hojjechuu jira. Yoo rakkoon jiraatee rakkoo dhugaa sanii jira jaame, okay, bara amata waggaa 10 dura dachiin kaaree 5,000 aadaa galma aadaa Oromoo abbaa gadaatti ijaaramu jedhanii kaaree 5,000 kennamee jira teelee duuba. Obboleen keenya kan Somaaleetiifis 5,000 kennamee jira. So kana ijaarrachuu kan danda'u ijaarrachuu ni danda'a ammallee. Oduu godhuu otoo hin ta'in namu ona kiyya yoo ijaarrachuu mirga isaa. Sanii ala bar Guraageefis mana aadaa kennine, obboleeyyan keenya saba biraatiifis kennine kennamee jira. So arra kun maaltu adda godhe? Waqtiin amma jiru nagaya magaalaa tanaa booressuuf, jaalala kaabineen akkuma bulchaa deeman booressuuf, Kadiir kophaasaa wanni godhu hin jiru, wanni kennuus hin jiru. Yoo ni kennina jenne illee kennuu hin dandeenyu. Magaalaan magaalaa federaalaati. Gaafa hawaasni walii galuu didee, nuti gaa obboleeyyan keenyaa wajjin nagaan jiraachuu hin feenu, sabaasa lammanii hin feenu, magaalaan tun harta akkatti haa baatu yoo jedhame, mana marii paarlaamaatu federeeshin ምክር ቤtiin murteessuu danda'a. Gaafiin hawaasni keenya qabu gaafii sanii miti. Magaalaan akkamii guddate, akkamii misoomti? Tana beeknee warri as keessa hojii jiru hin dogongorinaa. Olaantummaan seeraa ni kabajama. Hanga nuti jirru ammoo magaalaa tana yoo borullee hanga irra jirraa bulchuu jiru kana wajji wal qabatee hawaasa kana rabbii gaditti nutiitutti amana. Nam takka hawaasni kunis qeensirraa ta'uu hin qabu. Ka waliin dhiibbadha jee mootummaa wajji wal dhiibbachuu ni danda'a, rakkoo hin qabu. Iyyeef waa takkaan isin hima, leenci hogguu waa qabuu deemu bineensa dilaa jirami. Bineensa san keessaa yoo yookaanis waan nyaatu re'ee gaaraatis haa ta'u waan takka gizee arke sanuma qofa laata. Waraabessi asii iyye, jeedalloon asii iyyite, yoo jeedalloo sanii laala waraabessaan laala jee waan inni itti karoorfate sanii jalaa bate. Jeedalloon iyyitus waraabessi iyyus abbaa kiyya nuti ifuma dura deemna, wanni nu dhaabaatis hin jiru. Hawaasa keenya hanga amanee nurra kaayees waa takka. Egaa kun dahabaa ni caba yoo siin ja'an, akka gadi hin naqamne meerkuurii haa jennu, odoo meerkuurii kana qabdee deemte biimbeen si ciniinteef kana ni darbitaa? Biimbee booda dhooteetis numa ajjeessaami itti deebina. Kanaafuu rakkoo hin qabnu. Nuti magaalaa harkaa qabnu tana magaalaa jaalalaa goone, magaalaa tokkummaa goone, magaalaa sabaa sablamman itti jiraatan goone. Magaalaan dabarsinee kanneen takka hin jiru. Warri nu arrabsisaniis humaa hin qabu, jaalala biyyaatii fi butaantanii nu arrabsitanii humaa takka galatoomaa isiniin jenna. ጩኸቱስ ይሄን ያህል የሚያስጮህ ነገር ነው ወይ? ዩኔስኮ እኮ የተመዘገበ እኮ የሄር ኢሴ እኮ የወንድሞቻችን ናቸው። የእነሱ ደስታ የእኛ ደስታ ነው። ኡጋዝ ወንድማችን ነው፣ አባታችን ነው። የተወለደበት ከተማ ላይ ነው። በዓሉ ተከበረ። ሙዚየም ይሄ አይደለም። በቃ መሰረተ ድንጋይ ዩኔስኮ ላይ የማይናበብ የማይዳሰስ ከሆነ መቀመጥ አለበት። ከተቀመጠ ወይም እንደ መጽሐፍ ወይም ሌላ ምልክት ነው። ይሄ ደግሞ ኡጋዙ የተወለደበት ቦታ መቀመጡ ክቡር ከንቲባ አቶ ከድር ጁሃር እና ኡጋዝ ሙስጠፌ በዚህ ዓመተ ምህረት አስቀምጠዋል። የተቀመጠበት እኮ መሬት አሁን ድሬዳዋ ወይስ ክቡር ሙስጠፌ ፕሬዝዳንት ስለመጣ ከኛ ጋር በዓሉን ለማክበር ወይም ኦርዲን ስለመጣ ስለዚህ ተፈራርሞ ድሬዳዋ እንግዲህ የግል ካርታ ቤቴ አይደለም ምንሸጠውና ምንፈርመው፣ almost ወይም ሽንኩርትና ድንች አይደለም እንደፈለግን ገበያ ወጥተን የምንቸረችረው። ይሄ ታሪክን ይወቅሰናል። ሁላችንም ከተማችን በጋራ የምንኖርባት ከተማ ነው። አንዳንዱ በ social media ላይ ያው ቄሮ ተነስተዋል፣ እየተጋደል ሰልፍ እየወጡ ነው ድሬዳዋ ማህበረሰብ። አንዳንዱ ደውሎ ምን የሚጠይቁኝም አለ እና ለማንም response ማድረግ አልፈለጉም። ግን የተከበረው የዚህ ምክር ቤት አባልም ስለሆንኩኝ ተመራጭ ህዝብን እንዳስተዳድርም ስለመረጠኝ ለዛ ነው ይሄንን በውዥንብር መልኩ ማህበረሰባችን እንዳይደናገር የፈለግነው። አሁንም ቢሆንም እውነት ለመነጋገር ከ8 ዓመት በፊትም እኮ ለኦሮሞ የባህል ተቋም 5,000 ካሬ ሜትር መሬቱ ተሰጥቷል። ለምን መሬቱ ላይ ቤት መገንባት አልተፈለገም? ለምን አልተገነባም? ቴሌ ጀርባ። ለወንድሞቻችን ለሶማሌም ደግሞ 5000 የባህል ተቋም ተብሎ ተሰጠ። ከሱ ውጭ አይደለም እኮ፣ ለጉራጌም ተሰጠ። ለየትኛውም ብሔር ብሔረሰቡ የባህል ተቋም ተብሎ ተሰጠ። ይሄ አሁን ማንነቱን መገለጫውን ሳይሆን ድሬዳዋ by the way አሁንም ቢሆንም የትንሿ ኢትዮጵያ ናት። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስቴራችን ባለፈው ኢንዱስትሪ free trade zone ን ሲያስመርቅ ድሬዳዋ የበረሃ ንግስት እንዳለች ትሁንና ግን ድሬዳዋ የሁሉም ብሔር ብሔረሰቦች ትንሿ ኢትዮጵያ ሆና እንድታገለግል፣ አሁንም ቢሆንም የፌዴራል ከተማ ናት። በጋራ የነበረውን ጥያቄ ግልጽ እኮ ነው አይደል? የሶማሌ ክልልም የኦሮሚያ ክልልም ይገባኛል ጥያቄ ስለነበረ no በቃ እዛ ሁሉም በጋራ 5 ዓመት በጋራ እየተፈራረቁ ያስተዳድሩ ተብሎ በሰላም እየኖር ነው። አሁን በነበረው ታሪክ ወደ ኋላ ተመልሰን ምንም በማያውቁ ኃጢአት ልጆች እንዲጋደሉ አንፈቅድም። እኛ ድሬዳዋ still አሁን ፌዴራል ናት፣ ነገም ፌዴራል ናት። የመጨረሻ ውሳኔ የሚመጣ ጥያቄም ካለ በህዝቧ የሚወሰነው ጥያቄ ነው እንጂ በማንም የሚወሰን አይደለም። ይሄ እዚህ ያለው ማህበረሰብ ደግሞ ሰላሟን መጠበቅ ግድ ይላል። ከድር personal ነው። ከድር ተሰደበ አልተሰደበ ከድር በላይ እኮ ጠቅላይ ሚኒስቴር እኮ እየተሰደበ ነው ያለው። ስለዚህ መሰደብ ማልፈልግ ከሆነ ቤቴ መቀመጥ አለብኝ እና ትልቁ ችግር ምንድን ነው? ይሄ መነሻው ከየት ነው የሚለው ነገር ላይ እኛ ሳናውቅ ቀርተናል። እውነት ለመነጋገር አንዳንዱ በመዋቅር ውስጥ ክፍተት የነበረባቸው፣ የስራ ብቃት ብቻ ሳይሆን በወሬ በበርጫ ቦታ እየሄዱ ህዝብን የሚያሳስቱ፣ ከዚህ አዲስ አበባ እየተመላለሱ ኔትወርክ እየፈጠሩ ከተማውን ለመበጥበጥ የስራ ማነስ ብቃት ያለባቸው ከስራ አሰናብተናል። Still now ገና የሚሰናበቱም አሉ። ይሄንን ወሬ አጀንዳ የሚያደርጉ ስላሉ ስለማወቅ ነው። አንዳንዱ በራሱ ፍቃድ የለቀቀ፣ አንዳንዱ ደግሞ መስራት አልችልም ብሎ የችግር ጊዜ ቤት ተደብቆ ፈርቶ፣ አሁን ደግሞ ግን ከተማው ሰላም ቢሆን ደግሞ እኔ ጀግና ነኝ ብሎ ህብረተሰቡን ደግሞ ማታለል አይችልም። አሁንም ቢሆንም ከተማችን ወንድሞቻችን ሁሉም ሶማሌም፣ ኦሮሞ፣ ሌሎች ብሔር ብሔረሰቦች አብሮ ተዋልደዋል። አብረን እየበላን ነው። እውነት ለመነጋገር ሌላ ክልል ላይ የሚኖሩ እኮ ሌላ ብሔርም አለ። እኛ ያደገውን አስተሳሰብ ሀገር ማየት አለብን። አሜሪካ ላይ እኮ ኦሮሞ street አለ፣ ሌላም እያንዳንዱ ሶማሌ street አለ። ሰው በአደገ ሀገር ላይ street እየሰየመ፣ ከተማ በስሙ እየሰየመ ከተማው ታጥፎ ወይም ኪስ ውስጥ ተገብቶ አይሄድም። አዝለነው አንሄድም። ሁላችን የምንቀበረው ሁለት በሁለት በሆነ ሜትር ውስጥ ነው የምንቀበረው። ከዛ ውጭ ማንም ይሄ ደግሞ አጀንዳ ሊሆንም አይችልም። ህዝባችን ደግሞ በሰላም እየኖረ ነው ያለው። ከድር ችግር ካለበት already እሺ እንኳን ከድር ብቻውን የራሴ ርስት አይደለም፣ የራሴ መኖሪያ ቤት ነው ካርታ መሸጥ የሚችለው፣ መፈረም የሚችለው። ስለዚህ በካቢኔ የምንወስናቸው፣ በጋራ የምናያቸው ነገሮች ህዝብን በማቻቻል፣ መሪ እስከሆንክ ድረስ ደግሞ ግን ሁሉንም በእኩል አይን የማስተዳደር ኃላፊነት ይጠበቅብናል። ይሄ trend ዛሬ ብቻ አይደለም። ሁሌ የዚህ የሹምሽረት ወይም ለምርጫ ሲደርስ አንድ አመት ሲቀረው፣ የዚህ የ5 አመቱ በየምርጫው ሲደረግ አንድ አመት ሲቀረው ድሬዳዋ ላይ የተለመደ ነው።